ፈጣሪ ይራራልን ህግም የለም ፈጣሪ ይራራልን ነው ሌላ ምንም ማለት አልፈልግም ይፍረድ የኢትዮጵያ አምላክ ይፍረድ ህግ ያለ ፈተለይበን በመጀመሪያ እግዚኦ እናትየው ለቅሶ ለድረሳት እናቴ كفوني أشما كم جرتو كبجمتو تأجيب فتو تداوتو تكون نجاكي سني نجافي جل وكيو لفسجد سنجرتني تيسيني فاتو أمة كينيا جيجي وانجد أمي ربطمو نما دباروا وكيو وان تجد أمي ربطمو نما دبا دائما هم كنا جيجو دائما هم تنجيجو uga rubbachu daf jechuudha honne nama cabse anin beeku uga waaqayyo araba tasaqqale min maal keessa jira maaltu ta'aa jira maqaa gooftatiin yaa rabbii jedha zoomarna kristos ummata mee kana laalamee kana maal akka godhanin beeku uga waaqa mee bakka haadhitti bu'aa uga waaqa tokkon mee ilmaan makichuu kanatti xiqqoo kana harka maaltu akkas namaaf godha harka dhiira maaliiti kun dhugaa waaqayyo seexana malee jinni qaaguftate anna baay'ee tokko gara nama nyaata dhugaa waaqayyo baay'ee tokko nama gaddisiisa rabbiifu baay'ee tokko jechuudha kana addabaabayii irratti baasanii jechuudha addabaabayii irratti baasanii saba fuulduratti ila addabaabayii irratti baasanii waa ta'e godhanii namatti agarsiisudha kana dhugaa waaqa Zio marna Kristos lamina mana zari namatin ingain tilata namatin ingain ummata kana mootummaa malaka jedhum beeku dhugaa waaqayyo baay'ee tokko nama gaddisiisa dhugaa baay'ee tokko mucaamani geessu kan dhalchee guddisuu danda'u goromsaa nama mana gahu yeroo waa kana irratti raawwachuu saarramu waan taane naanya shawaa baay'ee tokko honne nama cabsa baay'ee tokko ijaan ilaaluudhaaf haadhittiin firri lammiin nuti kana mana nu gubee kichuun kun oh my god na ummata keenya kana zoo jedhuudha kana biyya keenya irraa akka kaasu waan akkana zoo jechuudha mootummaanis immoo firdiin taanetti kennee to kana kana nurraa daa'ima kichuu meeqa dhabne caalifamee akkuma ta'ee darbe isi garaa nama nyaata dhugaa waaqayyo kun jechuudha garaa nama nyaata dhugaa waaqayyo baay'ee tokko nama guba na ummata keenya kana waan jedhanii dubbatanis nama dhibaa dhugaa waaqayyo mee harka maaliiti mee qaama maaliiti harka maaliitiin waan akkana raawwata namuma moo garuu bineensa inni maatii qabamu maatiin qabu garuu haadha keessa beemu obbolaa qabamu mee nama akkamiitiin maali dubartii biyyarraa dhabee dhugaa waaqayyo dubartiin guuttee ana isaaf gittu gadi ba'ee waan barbaadeen godhu maaloo kichuu kana ara gubaddu madaala lameensa gubu jechuudha kan akkana dhugaa waaqayyo baay'ee tokko onnee nama cabsa waaqayyo bichaa waan mootummichi godhu bichaa taa'anii to rabbiin nama agarsiisu kana uummanni akka jiru ni zoo jedhee gadi ba'ee hiyyuu qaba kan akkana zoo jechuu qabu dhugaa waaqayyo baay'ee tokko onnee nama cabsa bar waan dubbatan nama dhoowwa bar ana goggoksu kichuu kiyya ana nyaatu dhugaa inna uummata keenya dhugaa waaqayyo baay'ee tokko onnee nama cabsa dubbii dhafirree namatti ulfaata inna baay'ee tokko nama gaddisiisa dhugaa waaqayyo baay'ee tokko jechuudha humnaa ol nama gaddisiisa waan jedhanii dubbatan irree nama dhibaa kana amma kichuu kana qabeetuma innaa waan akkana keessatti amma maatiin ishii galbatamu karaa lamaan harka maaliitii dhugaa waaqa namuma keessa gabbayee kuni garuu kuni zarii bineensati moo namuma keessa gabbayee yoo maarannaa Kiristoos amaanuu ilaalla ifatamii jechuunidha kan akkana dhugaa waaqa ifatamii jechuunidha rabbii keessa bakka jirtanitti kadhadhaa kan akkana waaqayyoon biyya keenya irraa kaasu yaa rabbi ati yaa waaqa oh my god dhugaa waaqayyoo
na ummata keenya dhaggeeffattoota koo daawwattoota koo baay'ee tokko nee nama cabsaa gadda cimaadha kuni dhalattuu amma kana geessu kichuu gana lafaa dhuftu irratti waan akkana raawwachuu jechuun ani hin beeku dhugaa sammuu akkamii akka inni qabu nama ta'ee bineensa ta'eetu hin beekamu kuni caaka keessatti yoo waan hin beeku seexanarraa yoo dhalate malee ilmuu namaarra dhalatee namni waan akkana raawwata jedhee hin yaadu waaqayyoon ingidii haadhitti deesse sanaaf dhugaa waaqayyo inna waan jedhamee dubbatamu hin qabu nama dhukkuba baay'ee tokko honnee namaa keessa nama gubaa mana nama tokkoon seenaa jira waan takkanaa kichuu irratti waan badaatu raawwatamaa jira ziyoo jedhanii kana hiyyanii namni tokko bichaan boo'ee yookiin immoo torbee tokko miidiyaa irratti bu'anii dhiisotoon ta'anii lammiin harkaa kan qabu inni hojjetaan mootummaa hundi ziyoo jedhee kana bayeetoo mootummaan waan godhu gochuudha inna waaqayyoon haadhittiidhaaf jajjabina haalaatu fi maal jennaree dhugaa inna kanan isiniin jedha hordoftoota koo waa'ee honnee namaa cabsa baay'ee honnee namaa nyaata baay'ee laphee nama cabsaati uumaa gochuun hin danda'amu silaashiin tokkicha nu harkaa baatee kichuun tuni marartuun tuni inna hordoftoota koo waan daawwattaniif galatooma gadda keessan gadda cimaadha kun waan jedhamu hin qabu nagaa naa ta'a